maadaamiin kiyya fira ishee bira kan dalagdu mucayyoo tokko waliin wal na barsiisti. Maqaan ishee Emmi jedhamti. Dhalattuu bareedduu intala asaasaati. Biyya ormaatti nama biyya ofii argachuun wal baruun raajiidha mitiiree. Mucayyoo kana waliin hiriyaa gaarii waliif taane baay'ees wal jaallannaa. Kanaan otoo hin jiruu guyyaa tokko sharafni biyyaa maallaqni meeqa galeeraa jedheen gaafadheeni. Yeroo kanatti isheen anillee hin beeku mee bilbila hin cufateenii dargaggoo tokko bilbileen gaafadhaa jettee naaf deebistee gara isaatti bilbilte. Erga bilbila jalaa kaasees sharafa biyya keenyaa quba qabdaayii jettee yeroo gaafattuuni eeyyeen qubni kiyya 5 jedhee itti qoose. Ani qoosaan jira miti dhugaanatti mii jettee deebistee yeroo gaafattu maallaqaan meeqa akka ta'e erga itti himee booda bilbila keessaan sagalee kiyya dhaga'ee namni biraan akka jiru hubate. Eenyutu bilbila keessa jiraa jedheellee yeroo gaafatuuni hiriyaan kiyya homaa eenyuyyuu hin jiru jettee deebistiifi. Yeroo kanattis inni kolfee dubbiin afaaniin qaban funyaaniin dhootii jedheetti mammaakee amma dalagaarra waan hin jiruuf nagaatti jedhee bilbilarraa cufate. Yeroo kana hiriyaan kiyya gara kiyyatti yeroo deebitu eenyunni jaalallee keetii jedheen gaafadheeni. Yeroo kanatti isheenis lakkii qoosaansaa baay'eema tokko waan natti toluuf akka obboleessa tokkootti yeroo hedduu waliin hin taphadhaa jettee naaf deebiste. Anis booddee rakkoon uumamoorra dhugaa jirtu natti himii jedheen soqeen yeroon ishee gaafadhu kanumaa dubbiin biraa nu gidduu hin jirtu jettee naaf deebiste. Anaan sagaleensaa keessa koo na rifachiiseera. Guyyaa biraa hiriyaa kiyyaan waa'ee isaa gadi fageessee gaafachuu nan jalqabe. Maalati gurbaa kana ni jaallatte moo akkana kan itti dhibbamtu jetteellee na taajjabdi. Maaltu beekaa kan bor guyyaa rabbi fiduu jedheen deebiseefi akkanumallee guyyaa biraa akka isheen bilbiltee wal na barsiistuun gaafadhe. Tole jettee bilbilteefi bilbila keessa har'allee eenyutu jira jedhee yeroo gaafatuuni wal baraa jettee walitti nu dabarsite. Ani maqaan koo Raajan jedhama. Kan kee eenyu haa jedhu jedhee na gaafate. Anis maqaa kiyya Samiiraadha jedheen erganitti himee booda sadi taanee dabareedhaan haasoo jalqabne. Kolfasaa jecha tokko dubbachuu hin dandeenyu. Haa ta'uutii garuu hojiidhaaf baay'ee qabamaa waan na ta'eef otoo haasofnee hin quufiin nagaatti jedhee bilbila nurratti cufate. Guyyaa kana booddee garuu irra deddeebitee hiriyaan koo gara isaatti bilbilaan bilbilli isaa nuuf dalaguu didee anaan keessa kiyya naasifateera. Yeroo hundaa isa yaaduun jalqabe. Baatii tokko akkuma xumureen hiriyaan koo bilbilli isaa dalageeraa nagaa ta'uusaa adda baafaddeera jettee oduu gammachiisu natti himte. Yeroo kana booddee isheen illee kontiraanni ishee xumuramee waan jiruuf gara biyyaatti galuuf qophoofti. Anis maadaamii kiyyarraa eeyyama fudheen guyya lamaaf ishee bira ture. Yeroon ishee gaggeessuuf ishee bira turettis bilbila dargaggoo kanaa harkaan fudhadhe. Boqonnaa guyya lamaa koo xumureen gara mana maadaamii kootti ergan deebi'ee booda hiriyaan koo guyya 3 booddee gara biyyaatti nagaan galte. Ani bilbila kana fudhus dargaggoo kanarratti bilbiluun garuu baay'ee natti ulfaate. Dabalataan hiriyaan koo kun lakkoofsa haaraa akka inni hin kaasne natti himteetti. Yeroo booddee garaa jabaadheen yeroon itti bilbilu homaa dhuguma akka isheen jette na jalaa kaasuu didee ammallee irra deddeebi'ee yaalee homaa naaf kaasuu yeroo inni didu hiriyaa kiyya dhalataa Shaashamannee kan ta'e Mu'ee kan jedhamuun mee bilbila kana naaf yaalimee na jalaa kaasuu didee jedheen yeroon itti kennu bilbila isaa keessaa maqaa isaa naaf baase. Ni beektaanii jedhee yeroon gaafadduuni eeyyeen Raaja jedhama karaa toora sooshaal miidiyaa wal barree jedhee naaf deebise. Anis maqaan toora sooshaal miidiyaa isaa eenyu jedhama jedhee yeroon gaafadhu hiriyaan koo kun natti hime. Haa ta'uutii garuu maaliif qorattaa hanga kanaa itti dhimmamtee jedhee yeroo na gaafatu hiriyaa kiyyatu meeshaa isa biratti dagatee deemeera jedheen deebiseefi. Erga kana maqaa toora sooshaal miidiyaatiin barbaadee argadheen haay
jedhee nagaa gaafadhus homaa ilaaluu hin dandeenye. Ammallee dabaleen gootu yoo qabaatte itti hojjedhuutii naaf deebisii anaaf homaan fayyaduu na harka taa'ee jedheen gaafadheeni. Yeroo kanatti inni anaan maalummaa koo eessatti beektaatii qarshii hamma kana siifan liqeessanaan jettaa anoo biyya ormaan jiraa lubbuun koo haa jiraattu haa duutu wantan beekuun qabu rabbi humna naaf kennu